Qaraatii tanarraa uf duduuba hin deebinaa. Yoonii fi zaadhaan uf duduuba dachaatan akki isin taatan namuma gizee ulamaan biyya dhufte tokko nama simatu tokko kanuma baajiidha moo maali asi kaatan tokko jiru. Asii ta'a. Koruma nama fattashtee karrarratti halaalaa nama dubbistu takka hin jirtu. Koree san dheefaaf illee namni qara'uu qaba. Dhugaadha sirriidha. Shaama. Bar dhuguma. Namni ati qaraatiin xixiqqoon akkas nama gooti. Qaraatiin ati gaduma jabaadhu laal nama gartee torban dachii jiru san. Kun rajula rijluhu fi thara wa hammuhu inda surayya wa maftaraka annaasu illaa fi rimam. Gurbaadha miilli isaa taraa jechuun akkasiifi torban dachii jiru tahe. Namni dhufu hundi akkanumatti harama gubbarra taa'u tokko akkanumatti namni dhufu hundi harkas si qabatee siin hin kutin. Qilleeysi namaan gargaaru. Qilleeysi nama buubbisu namaan gargaaru. Qilleeysi ganda qaariyaati sitti as buubbisu siin gargaaru. Gandi qaariyaa sirratti hin argu bar waan ati deemtuun kana. Sii akkanatti ilaal kitaaba baasuudhaaf haala mijjeeffatee qaariyaa kiyya sumaa uwwifatee qaariyaa laalladhu. Hin jiru. Maaliif silaa waan ati booda ta'uu deemtu beekanii bifa kabajaa qabduun si gaggeessan. Dabri haadha abbaan kee ka si dhale qilleensii isaanii siin gargaaru bara. Qilleensii obboleettii teetirraa sitti as buubbisu siin gargaaru. Qilleensi walii gargaaru numa kana. Amma numa kana kunoo sheekkanuma kanaatu hoggaa tokkochi haase aboo waan kana hin dhiisnu kam jenna numa kanaa waliin jaa. Numa kanaatu wal ariisisa malee saayibni sirra dawwalu hundi kanuma si fashalu. Kanuma si fashalu, kanuma si fashalu. Namni kan si fashalu ka buloona si hiiku. Kanaaf hedduu. Gurbaadha miilli isaa torban dachii keessa jiru ta'e takkaa'uu hiddi isaa ka hamileen isaa urjicha buusan bira jirtu san tahii. Wamaftaraqa annaasu illaa fil himam. Namni wahii adda tahaayi kaan oofigaa dila magaalaa kana keessa jiru. Hamileedhaan malee namni hamileen wal dhaba dura. Hamileen ta'e namni hamilee ofiirra deemaa bar. Waan itti hamilee hin qabne bar darsii guyyaa tokkoo dirree xayyaaraatii kaatee asi gad bobba'uu dandeessaa? Hin dandeessu. Kitaabtichi ati baradheetiin barsiisa hin ji'in akkanumatti gurrumaaf dawaa jechuuf qaraatu tokko irra laafaan kitaabaa bar gurra isaa irra si dhagayaa bar. Kitaabtichi ati baradheetiin barsiisaan qaraatu ka hogguma qaraatu sanuu ani booda darasaan tiyya akkam gizee naan jette siif hiikkata. Obboleeyso darasaas eeysaa harkannaas hin jiina akkaanan itti harkadhe Sheekh Mahammad Ra'uufaa beeka. Sheekh Taajuufaa. Mee namuma kana eeysaa hin fidadhe jee garuu kaabaa jalattiin isin kanatti du'aayii godhadhe. Ka amma namni horuu jiru ka gudeeda namaa keessa jiru darasoota keessanii beeka. Allahu Akbar. Deemani kana. Huddu duuba deebiin itti cinaawa. Hin sodaatinaa waan kana. Bar jireenyaa mi bar jireenya wanni niin zaadhaan dubbadheef gaa. Jireenyaa mi wanni namni mana bal'aa barbaadaa mi. Akkas bargoo uumammarra jiran. Kanumaa mi ishee? Uumammarra jirtu. Kanumaa mi? Jireenyaa mi wanni sossoosuu bar abadan balloonis hin dhorkin rakkoonis waan kanarraa huddu duuba sin deebisin. Wanni niin ani wasiyyaa isin biratti guduuffadhu akka gaariitti waan kana gartee baradheetumaan barsiisaa jala muraadha hudduduuba warra deemu rabbi isin haa godhu. Fuula dura warra deemu rabbi isin haa godhu. Aamin. Rabbi isin haa godhu. Aamin. Warra taqadduma ta'u rabbi isin haa godhu. Aamin. Nama if fayyadee nama fayyadu hin sodaatinaa. Kitaaba taraa tana siin galin taraa taan sii gala. Aa'idul Qarniin kitaaba isaa Laata Hazan keessatti akki je'e, Annamlatu tukarriru su'uuda alfa marra. Laa qoloo tana gartanii mee jilaala. Dhaaba kana ni gartanii Annamlatu maqmaa isaa bar. Tukarriru su'uuda alfa marra. Laan mixiin asii kaateeti oloo tanaan ol ba'ee kornisa kanarra deema jettee asiin huggaa isiin toora kana geeyse qaqqaarte. Gamanan deebitu. Abadan oloo tana numaan fixa jetti. Lamada, sadaffaa, afraffaa, shanaffaa. Taraa 1000 jechuun akkam? Annamlatu tukarriru su'uuda alfa marra. Hoggaa 1000 yaalii gooti oloo tana ba'u. Ijoollee teenya qilleessa hoggaa namuu zaawiyyaa fi gale namaan gargaarre tokko jira. Hoggaa ganda dhaqan namaan gargaarre tokko jira. Warra jibrii gurra kaayatu Rabbi isin haa godhu. Amiin. Amiin jaa. Amiin. Rabbi isin haa godhu. Amiin. Duduuba Rabbi isin hin deebisin. Amiin. Haasawa guyyaa kanaa yoo nutis Rabbumaa jecha isin laaccollonnee yoo haasoynu taate Rabbi isin qaba. Rabbi isinitti haa qabu. Amiin. Rabbi isinitti haa qabu. Amiin. Maaliif Rabbi isinirraa qabu? Amiin. Tamkiina Rabbi isin haa qabu. Amiin. Nama baratee barsiisu waan qaraatan irratti gartee darasaa namanuu ol qabu Rabbi isin haa godhu. Amiin. Ararraas boruma warra jijjiirramaa akkasii jijjiirrama guddaa warra fidu Rabbi isin haa godhu. Amiin. Nama aalama kanaaf dawaa ta'u Rabbi isin haa godhu. Amiin. Nama addunyaa tanaaf dawaa ta'u Rabbi isin haa godhu. Amiin. Nama aalama kanaaf dawaa ta'u Rabbi isin haa godhu. Amiin. Rabbi isin haa godhu. Amiin. Qaxara Rabbi isin hin cabsin. Amiin. Qaxara Rabbi isin hin cabsin. Amiin. Rabbi qaxara isin hin cabsin. Amiin. Nama na caalu, nama sheekkan kiyya caalu Rabbi isin haa godhu. Amiin. Nama hin sodaanne barnoota kana waan kana bakkaaniin gahe jee yeroo gabaabaa takka warra akkasii fuula dura deemu Rabbi isin haa godhu. Amiin. Kiina Rabbi isin haa kanu. Amiin. Kiina Rabbi isin haa kanu. Amiin. Ijaa Rabbi isin haa kanu. Amiin. An qalbiin tiyya isinitti fayyaana qabdi. Afownaa lillahi. Afwaan lillah. Afownaa lillahi. Afwaan lillah. Nama tokko an namaan aaratti qabus takkaa isinittis niis aareetis hin qabu. Takkaa aaree qaraatii dhiisee anaa isin gidduu deemu gartanii. Hin jiru bara. Maaliif waliif beekaatuma akkasii yaana nama tokko an Rabbiin naaf jecha isin hin qabin. Amiin. Naaf jecha Rabbiin isin hin qabin. Amiin. Naaf jecha Rabbiin isin hin qabin. Amiin. Amiiraaf jecha illee Rabbi isin hin qabin. Amiin. Warra wal gammachiisee gammachuu wajjin jiraatee eeybaan akkasitti deemu Rabbi isin haa godhu. Amiin. Obboleessa keenya Muyyaddiin kakkanatti gartee nu bareechee guyyaa dhiyoo maaddaa riyaadaatis wadaaja guddaa godheeti horbeessa qalee dila namaa san nyaachisee nama kanarra guddaa jechuudha. Arrallee akkasumatti wadaaja godhee anuma ta'uu qaba jee riskii dhuma hin qabne Rabbi haa kennu. Amiin. Riskii dhuma hin qabne hunda Rabbi haa kennu. Amiin. Karraa mul'attu tazaata qabdu Rabbi haa kennu. Amiin. Ka yeroo hunda ni beeytan akkanatti gaa eega bara dheengaddaa taakkarra anamma isa bobbaasuu hin danda'u. Namni kiyya isa bobbaasuu hin danda'u. Kana wajji dhalate isa bobbaasuu hin danda'u. Yoo inni nama akka fedhee ta'es Rabbumaa akkanneef. Bara akkasii. Rabbumaa isaa kan. Waan kana bar namni si gargaaruu jechuun guyyaa tokko si gargaaree kararraa hiikuu isaarra jira. Baajaa isan takkaan haa kannee kararraa hiikuu irra jiraaf. Akki namni danda'u. Yeroo eeggatee namni ka maallaqa hin fudhanne baanziilatti naqatee guyyuu deemuun kun waan jabaa. Namni namaaf galata hin galchin Rabbiifis galata hin galchu. Hajuu hadiisuma sahihaan. Akkasumatti obboleessa keenya Aliyyi ilmuma adeera isaanii adeeruma isaaniiti gara kaaniitiin ganama alahadaa hunda gizee zaa 12 san inni alada irraa fudhate dirqiidhaan. Alanni ana haa ta'u jeeti Muyyaddiin harkaa baafatee fudhate. Isallee rizqii zaata qabdu ta mul'attu Rabbi haa kennu. Amiin. Obboleessa keenya akkasumatti Ahmad Amiinee fa'aa jira ka baajaaj isaa takka bakkumaan an dhaabbadhu dhaabbatti. Inninis waan bobbaa fi kanarraa hafe Bakka imaltu. Hoggaa hirriibaa kee hanga mana kiyya ganama za'a 12 fatti iddoo manaa san numa beeytan isinis. Isaas Rabbi rizqii gurguddoo ta zaata qabdu an rizqii tanallee hedduun fadhu ja'a arra irruma feena. Akkasuma ta zaata qabdu Rabbi haa kennuuf. Amiin. Rabbi haa kennuuf. Amiin. Rizqii ta mul'attu ta zaata qabdu Rabbi haa kennuuf. Amiin. Akkasumatti obboleessa keenya khaliifaa faadhaas Rabbi haa kennuuf. Amiin. Isaan barbaadan hunda waa hundaanii kanatti kana babbareechanii isin kana babbareechanii nu wajjin jiraatan akkasitti muraada isaanii Rabbi haa guutu. Amiin. Muraada isaanii Rabbi haa guutu. Amiin. Makkaa Madiinaa Rabbi nu haa dhaafu. Amiin. Wajji nu haa dhaafu. Amiin. Rizqiif Rabbi isin hin yaachisin. Amiin. Dhabaaf Rabbi isin hin yaachisin. Amiin. Kan keenya Shee Ahmad Dheeraa irraa, Shee Gazaalii irraa, Shee Abdurrahiim faa akkasumatti Shee Taajir, Shee Taajuu faa, Shee Maamad Ra'uuf faa warra isin bareechuudhaaf dhufe. Har'a maaddaan tajriidaa nasiiba guddaa qabdi. Guyya maaddaa riyaadaa ta dhiyoodhaa jara kana hin arganne jarri hullaa warra du'aa'ii akkana kaasee dhaabu. Isin akkanumatti Rabbiin laal bifuma laafaa takkaan ganuma kana dadawwaleetin akkasitti Rabbi isinii fide akkasitti jariniis gara kaaniin saahibbenuma keenya gara kaaniin niis darasootuma kiyya. Kanuma nan jirre Shee Ahmad Dheeraan faan waliimaa gana haasa'u ta'an jari. Shee Gazaaliin faanis akkasuma. Asii kitaabni kiyya isaan bira galee akkasitti gara kaaniin darasootuma keenya gara kaaniin saahibban keenya hedduu wal jaalanna. Akkasin Rabbi isin haa jaalatu. Ijoollee teenya nama aalama kana fayyadu Rabbi isin haa godhu. Akka gaariitti aamiin jedhi. Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa godhu. Namni qaxara isin hin cabsin. Namni qaraatiin dhiisa jettu ammuma quba baase. Hin jiru kaa. Wayii jira. Hin dhiisnuumi. Deebi'a. Anuu ni hiikkannee bar. Hin dhiisnu. Anuu ni hiikkannee bar. Anamma kaniin silaa isin dila kana qabu takkaa ni hiikkanne. Hin hiikkanne hin hiikkatina. Sheekni hiikkatullee rakkoo qaba. Ani kaabaa jala dhaabbadheeti yaa Rabbi nama narra sheekaa nan dhorkini. Nama hundarra sheeka ta'uun fadhu an xabiyaa. Wallaahi billaahi yaa Rabbi nama narra sheekaa nan dhorkini namaan irraa fayyadamu. Dhuma akkami gammaddaa ureen haa namni guyyaadhaan waan idaanne akkam eeysat gammaddame hin jirtu. Akkanatti ilaal makiinaan tun akkanatti haa bar. Sheekh Mabarruufaan Sheekh Taajuufaanis immoo beekan bira dhawaatanillee gizee dheeyde namni hanga kiyyaa ce'u ni jiran jiru. Naam. Yoo isaan himan irra bareeddi. Akkasitti takkaa hamileen an isinirraan ce'uu jira isinirraan darasaa boo. Allahu Akbar. Bar anuma kana laalladhaati. Akkasitti jajjabaadhaa gama kaaniin wanni niin dhaamsa isinii godhu akka nama tokkotti sheekanilleen ganaa isiniif himuu ta'ani. Ani waan na bira jiru dhugaa waaniin naqlii itti qabu kitaaba kan naqlii itti qabdu kan nama barsiisuu dandeessu. Amma fakkeenya kitaaba kana kitaaba kana kitaaba kana kitaaba kana jee isinis garuu numa beeytan jeetii yaada. Hangaan an naqlii itti qabu san narraa fuudhuu yaalii godha. Ammaas kitaaba kiyya naqlumaan garaa. Naqlii gizeniif hin jiru waan akka shujaafaa waan akka muktasar waan akka safiinaa koppii isinii kaasne. Kaan akkumaan an katabe saniif fuudhaa deema. Sheekh Abdulhakiim keenya ammallee irra wayiirraan jira jeeti ganuma dhufuu ta'a. Kitaaba ati qaraate nuti irrumaa qaraasisna jedha. Naam naam naam. Atummaan kitaaba nuu qara'inaan jedha. Wallaahi akkas jedha. Ati kitaaba nuu qaraanaan abadan kitaaba san nuti numa barsiisna. Hanga waanumaan an katabe san katabuun dhiisinaa mee. Homaafin isiniin jaa. Akkasii warra naqliillee fuudhaa deemu naqliillee fuudhaa deemu Rabbi isin haa godhu. Aamiin. Anaas sheeka nama yaamee sheekkan yaamee nama dura ooluus Rabbi nan godhini. Aamiin. Akkasitti walii sheekkanii fi karaa gadhiisa. Walumaanuu haasawa akkuma reefu Sheek Taajuun haasawa isaan haasawanis nutis irraa bu'aa buufachaa walumarraa akkasi bu'aa buufachaa deemna. Akkasin Rabbi isin haa milkeessu. Waan barbaaddan hunda Rabbi isin haa kannu. Akkasitti obboleeyyan keenya ka reefu maqaa dhodhoyne san Muyyaddiin keenyallee dhiyoo ilmoon Shafii irraa taate ilma aalama addunyaa tana gartee fayyadu Rabbi bakka haa buusuuf. Ilma addunyaa tana fayyaduuf Rabbi bakka haa buusuuf. Rabbi bakka haa buusuuf. Ilma Ee kaa asuma keeysaa kaa abbaan narraa dhukkuba jee jira abbaa isaa rabbi haa wallaanu. Aamiin. Isin kan himatiniis ni jira abbaa keeysan haadha teeysan nama keeysan rabbi isin haa wallaanu. Aamiin. Nama isinirraa dhukkubu rabbi isin haa wallaanu. Aamiin. Ee nama isinirraa dhukkubu rabbi isin haa wallaanu. Aamiin. Mana caalu jireenyaa fi waa hunda keeysatti hanga nuti daddarbamne kanallee rabbi isin hin daddarbin. Aamiin. Hanga nuti daddarbamne akkanatti kareefu sheettaajuun Eegaa facaata dila takka himeemi hangasuma takka illee Rabbi isin hin facaasin. Aamiin. Bakka ifii qubachuu feetan bakka Rabbiin fadhe bakka Rabbiin isinii marate ta darasaa namni namaan bareeda iddoo darasaa isinii wanna gootu iddoo akkasii Rabbi isin haa qubsiisu. Aamiin. Iddoo akkasii Rabbi isin haa qubsiisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. يا ربي آمين. آمين. ربنا تقبل منا. آمين. إنك أنت السميع العليم. آمين. تب علينا يا مولانا. آمين. إنك أنت التواب الرحيم. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Bakkuma tokkotti hin jammee godhaaf hin jiru.